mata duree adda addaa qabatee beektotaa fi hayyoota Oromoo beekumsa adda addaa qaban qoratee isiniif dhiyaata. Mata dureen keenya kaardhaa haleellaa fi injifannoo woboo gidduu kanaa jedha. Keessummaan keenya kabajamaan ammoo Jaalnimoonaa sabaa dirree lolaa dirree Oromiyaa irraa nuuf dhiyaate. Welcome back nagaan dhufti isiniin jedha. Ayyee fatiin hin jirtu naaf fakkaata. Jaallallisee yoo as kee jiraatte please maayikii fudhadhu. Sagantaa keenya dhiibban itti dhufuuf isin jedha. Sagantaan kunini kallattii miidiyaa adda addaatiin dabraa gar miidiyaa 7 oliin dabraa zuumii qofaaniti. Warri kallattii cufaanii sagantaa kana irratti hirmaattan welcome back nagaan dhuftanii sheerii waliif godhaa. Nama hundaaniyyuu Oromoo hundaanuu gahaa. Sagantaan kun kan dhiyaatee fi awarenessii walii kennuu, wal barsiisuu, waan hin beekne walirraa barachuu, qabsoo bilisummaa Oromoo ol kaasuuf asirratti argamna. Kanaafuu galatoomaa isin jedhaa Jaallallisee maayikii fudhadhee dhiibban itti dhufuuf. Hayyee ulfaadhuuf jaalawwii ulfaadhaa galatoomaa jaallan qopheessitoonni qophii dhangaa torbaanii marti keessanuu ulfaadhaadha. Akkasuma dhaggeeffattoonni keenya kan torbaaniin bakka kanatti argamtanii haala Oromoo fi Oromiyaa impaayera Itoophiyaadha. Hubannoo adda addaa argachuudhaaf warra waa hubatirraa hubachuudhaaf kan immoo beeku waliif qooduudhaaf bakka kanatti argamtan hundumti keessanuu galata qabdanii akkasuma keessummoota yeroo adda addaa qabsaa'ota kaleessa qabsoorra turanii fi warra irra qabsoo harkaa fuudhanii harkaa qaban yeroo adda addaatti torbaan nuuf dhiheessitanii asirratti gurra keenya nu haaromsitan ulfaadhaadha. Akkasuma qabsaa'aan keenya irra qabsaa'aan gameessi Jaalnimoonaan dirreerraa asirratti nu gidduutti argamuun baay'ee nuufis ulfinaa fi kabajaadha. Baga jiraatte jennaan jaala keenyaan ammayyuu injifadhuu gali jenna. Ulfaadhaa galatoomaanii eebbifannaa rabbiin nuuf haa eebbisuu. Rabbiin nagaan nu olche nagaan nu haa bulchu. Inni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Walitti dhufeenyi keenya yookaan mariin keenya marii milkii qabu nuuf haa ta'u. Kan akeekaa fi kaayoo takka jalatti walitti dhufne kan biyya takka biyyoo tokko waliin falmannu akka nuuf milkaa'u ni kadhannaa. Waraanni keenya waraanni bilisummaa Oromoo rasaasni tokkichi isaan dhukaasan kumoota diina keenya haa barbadeessu humna rabbii wajjin kan diinota keenya ammoo uummata keenyaas ta'e waraana keenyaan argatini. Gidiraa yookaanuu makaraa Minilikaan dura Oromiyaa Finfinnee maaddeeffattee teessee ilmaan Oromoo galgalaa ganama ol guddina kuttu dubartoota Oromoo salphiftu abbootii gadaadhaa jilbiiffachiistee julmaadhaan rashantu ni kaasnaa galma abbaa gadaa ijaarraa Oromiyaan biyyaa Oromoon sabaa ulfaadhaa galatoomaa jaallan. Hayyee ulfaadhuun galatoomii eebbikee haphee ta'e nutti haa qabatudha Jaallallisee. Jaalnimoonaa welcome back nagaan dhuftee. Ittiin fufuu dandeessaa. Hayyeeni isinilleen galatoomaa warri dhangaa torbanii akkasumas Jaallallisee yeroo baafaan gameeyyiin qabsoo bilisummaa Oromoo warri as keessatti argamtan hundi keessanuu akkasumas warri isin dhaggeeffatuu fi daawwattoonnis guddoo galatoomaa hin jedha. Egaani ani har'aa fi wanta baay'ee haasa'uu hin qabu jalqaba irratti maali jennaani mana kana wajjinuu wal barachuun loojikaalii malee fiizikaalii akkanatti isin gidduutti argamee waan jiru isin qooduudhaaf carraa argachuu kootiin gammachuu guddaatu natti dhagahama. Egaani haala deemaa jiru Oromiyaan maaltu deemaa jira? Uummanni Oromoo maal keessa jira? Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo akkamii gaggeessaa jira? Yoo jennee wantoota tokko gaggabaabseetuma isinii kaasuuf nan yaala. Egaani waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana goolee Oromiyaa hunda keessatti hanga handhuura Oromiyaa Finfinnee jalatti loluutti jira jechuudha. Egaani namni keenya yookaan uummanni keenya qabsaa'onnis wanti beekuu qaban tokko waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa jiru kuni imaanaa gurguddaa qaama lamaa baateeti kan socho'aa jiru. Tokko imaanaa abboota keenya kaleessa qabsoo bu'uuressanii
galmaan gahuu dadhabanii irraa kufanii jechuudha. Inni lammaffaan immoo kan hin sharafamne, kan mariidhaaf hin dhiyaanne, akeeka jaallan qabsoo gammoojjii Oromiyaa iddoo garaagaraatti dhiigni isaanii dhangala'e, lafeen isaanii cabe imaanaa kana baatee socho'aa jechuudha. Egaa imaanaa kana keessatti maaltu jira yoo jenne har'a waraana bilisummaa Oromootirratti, uummata Oromootirratti lola bifa sadiitu labsamee jechuudha. Inni tokkummaa inni lola waraanaa gurguddaa meeshaa waraanaa ammayyaa Awurooppaarraa murni bilisiginnaa kuni deeggarsa warra lixaatiin deeggarameen ka uummata keenya akkasumas immoo waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf labsamee jechuudha. Inni lammaffaa immoo impaayerri suni miidiyaa qabdu hunda dhimma itti ba'uudhaaf waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf daboo halagaa hunda waammatanii akkuma hundi keenya argaa jirru waraana bilisummaa Oromoo balleessine torbee 2 keessatti balleessina jedhan jechuudha. Inni sadaffaan immoo maanni maqaa waraana bilisummaa Oromoo xureessuudhaaf wiigii garaagaraa rifeensa namtolchee jechuu dandeenya. Kana qopheessaniit waraana bilisummaa Oromoo fakkeessanii bobbaasanii maqa balleessii garaagaraatu jira jechuudha. Egaan kana hunda dandamatee yeroo har'aa kana waraanni bilisummaa Oromoo Finfinnee jalaa gulantaa 3 dabree Finfinnee jalatti loluutti jira jechuudha. Gulantaa inni kunis jalqabaa waggoota 6 kana keessatti seenaa dheeraa osoo hin laalin waggaa 6 kana keessatti maal ta'e yoo jenne gammoojjii Oromiyaatirraa ka'ee hanga baadiyyaa Oromiyaa qabachuu, baadiyyaa Oromiyaatirraa ka'ee hanga Finfinnee magaala gurguddaa loluutti hanga positional warfare gaggeessu gulantaa kanarra gaheeti jira jechuudha. Egaan osoma warri kana jedhanu balleessine dhabamsiisne kaleessa pirezidaantii ayyayaa deebi'ee dhiifama rakkoo teeknikaa uumameeni. Egaan kaleessa murni bilisiginnaa pirezidaantiin bilisiginnaa Koloneel Abiyyi Ahmad paarlaamaa irratti as bahee waan inni dubbate hundi keenya wajjumaan dhageenya jechuudha. Innis maal jedhee ABO'n waggaa 50 qawwee fudhatee qabsaa'ee uummata Oromootiif faayidaa waa tokkoyyuu hin buusne homaa keessa hin jiranii jedhee tuffii uummata Oromootii qabu paarlaamaa isaa ka warra leellistoota impaayera sanii walitti qabate jedhee dubbate jechuudha. Asirratti wanti namni keenya bal'aan beekuu qabu tokko maa inni Oromiyaa har'a Oromiyaadha jennuun tana afaan barnootaa afaan Oromootiin haga tokko baratamu kana naannoo Oromiyaa kana kan deebise qabsoo adda bilisummaa Oromoo taasisee jechuudha. Kana namni hunduu haaluu hin danda'u jechuudha. Inni lammaffaan mooyyuu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti injifannoon hundi yeroo tokkotti hin argamu jechuudha. Injifannoon kan argamu dabareedhaan yeroodhaan gara fuulduraatti tarkaanfachaa deema jechuudha. Amma yoo laallee biyya san keessatti impaayera san keessatti harqoota Itoophiyummaa saba Amaaratirraa kaasee ani Amaara ofiin jedhee ka Amaarri Itoophiyaa falmaa jiru bu'aa qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu namni keenya dagachuu hin danda'u, dagachuu hin qabu jechuudha. Kanaaf maal jechuun barbaade waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana dirree Oromiyaa keessatti diina lolee irraa hiikkatee yeroo kana keessatti immoo
qabsoo ofitti hirkannoo gaggeessee qaama kamillee osoo hin gargaarfatin jechuudha. Osoo Awurooppaan gargaarsifatin inni leenji'ee jiru, inni lolarra jiru diinarraa hiikee kan immooyyuu haarawaa leenji'u hidhachiisuun aadaa waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Maal jedhaa dhaadannoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti lolaa barannaa barachaa lolaa kan jedhu jechuudha. Kanaafi hidhannoon keenya hidhannoo waraana bilisummaa Oromoo duwida diinaa gubbaarraa. Kana nu caalaa gabaasa kana eenyutu beekaa? Biraanuu Juulaa akkasumas immoo Koloneel Abiy Ahmad bareechanii beekanii jechuudha. Yeroo ammaa kanatti kan lolaa jiru waraana osoo hin ta'in maallaqa jechuun danda'ama. Malee waraanni impaayera sanii burkutaa'ee badee jira jechuudha lafarra. Kanaaf amma injifannuma Nimeona miking mute ta'ee jira. Das rakkoo teknikaa ta'uu danda'a yookaan bilbilatti seenee yoo siif mijaa'ee Nimeona maayikii kennuu banadhii akkasuma dhaggeeffattootaa fi hordoftoota dhangaa turbaanii. So Nimeonaan dirree irra jira akkas nu hubadhaa bilbilatti seenuu danda'a. Waa hedduu jira. Dirree irraa yeroo isaa qaalii fudhatee waamicha keenya kabajeef nu dhiyaateef patientii nu horadha isiniin jedhaa. Galatooma. Ayyee adeebi'ee dhiifamaa rakkoo teeknikaati. Akkuma hundi keenya beeknu haala anjaa keessaa miti. Maal jechuun barbaade ammallee neetworkiin baay'ee rakkisaa jira waan ta'eef gaggabaabsee tumanii wantoota tokko tokko isiniin jedhuu yaala. Akkuma sila jalqaba kaasee har'a mana kanaa wajjin wal barachuuf dhufe waa hedduu kaasu jedhee tanan ture. Amma injifannoowwan waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana yeroon isinii ibsu waraanni bilisummaa Oromoo egaan akkuma reefu tuquuf yaaletti Finfinnee jalaa loluu isaa wanti ittiin mirkaneeffannu maali gaafiin jedhu ka'uu danda'a jechuudha. Kanaaf ragaan qaama sadaffaa barbaachisaa jechuudha. Ragaan qaama sadaffaa kana eenyu qaamni jedhu gaafiin jettu ka'uu dandeessi jechuudha. Kanaaf akkuma namni kamuu waliin beeknu amma fakkeenyaaf UN keessa yookaan waajjiroota UN Finfinnee jiru keessa namni tokko yoo achi bilbiltanii gaafattan security level wanna jedhamu jechuudha. Security level UN baasii keessatti fa'aa ni argama. Kana jechuun maa inni location and the time security level haga sadarkaa tokkorraa kaasee afuritti jira jechuudha. Finfinnee keessatti amma security level sadarkaa afurirra jira jechuudha. Sarara diimarra. Namni tokko imbaasii Ameerikaa keessa hojjeta. Iddoo imbaasii keessa hojjeta yoo ta'e galchumni isaa kan inni gara manaatti galu sa'aatii 10tti dhaqee iddoo ofiisa isaa sanii dhoofgaa baasaa jechuudha. Kun immoo inni injifannoo waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Egaan kana qofaa miti. Amma yoo fudhannee ilaallee kaaba shaggar keessatti, baha shaggar keessatti kanneen akka magaalaa Adaamaa,
Bishooftuu. Amma osoo gara qophii kanaa hin makamiin duratti daqiiqaa muraasa dura gootichi waraana bilisummaa Oromoo magaalaa Bishooftuu keessatti tarkaanfii boonsaa fudhatee jechuudha. Kanaaf maal godhaa jirti sirni suni koomaandii poostii jettee galgala akka lukkuun sa'a 12 galu bifa saniin galti jechuudha. Caasaan sirna sanii biyya sanii disfunction ta'ee caasaan isaanii from administration to commercial erga jijjiirame bulee jira jechuudha jalqabuma. Tajaajila hawaasa tokko kennuu hin danda'u. Abiy Ahmad Finfinnee qofaa suuraa ka'uu achitti wanti jiru tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf amma injifannoowwan tibba kanaa waraanni bilisummaa Oromoo argate yoon gaggabaabse sinii kaasu. Egaani waraanni bilisummaa Oromoo yeroo garagaraatti akkaataa haal isaa aanje'etti tarkaanfii fudhataa jechuudha. Tarkaanfiin kun immoo kan fudhatamu bifa lamaanii jechuudha. Inni tokko tarkaanfii haleellaa. Haleellaa yoo jennu namoonni hedduun waraana akka turtan nan yaadadha yookaan immoo waraana itti siiqinnaan yookaan itti siixanii quba qabda waan ta'eef tarkaanfii haleellaa. Inni lammaffaa immoo tarkaanfii ofirraa ittisuu defensive and offensive. Yeroo barbaadetti moonaa diinaa seenee haleelaa jira jechuudha. Har'a amma kaaba shaggar keessatti aanaa Wacaalee keessatti kaambii diinaa haleelee loltoota haga 120 olii ajjeesee meeshaa irraa eeggate jechuudha. Akkasumas lixa shaggar aanaa Adaa Bargaa keessatti meeshaa gamtaa fi meeshaa dhuunfaa meeshaa waraanaa hedduu irraa hiikkatee jechuudha. Kanaaf maal jechuun barbaadeema waraanni bilisummaa Oromoo zoonii hunda keessatti tarkaanfiiwwan amma isiniin jedhe kana tarkaanfii laalessaa tarkaanfii cimaa fudhachaati jira. Amma guyyaa onkoloolessa 26 asitti yooma tarkaanfiiwwan jijjiru gaggabaabsee yoo isinii kaase lixa Wallaggaa keessatti baha Wallaggaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Saasigaa keessatti tarkaanfii fudhateenii haga loltoota ajajoota kumaa koloneelota isaanii jechuudha ajajoota waraanaa hedduu meeshaa waraanaa akka jarri ittiin sochootu konkolaataa loojistikii garaagaraa harkatti barbadeessaatti jira. Akkasumas zoonni lixaa keessatti Bunnoo Baddallee keessattis loltoota tarkaanfii fudhatee loltoota hedduu ajjeesee hedduu madeessee hojiin ala taasiseetii jiru. Meeshaawwan garaagaraa irraa hiikkachaa jira. Fakkeenyaaf amma Bunnoo Baddallee isiniin jedhe kuni akaama 5 galii ta'ee zoonii kaabaa Walloo keessattis torba kana keessa yeroo 3 oltu tarkaanfii boonsawwan fudhateeti kan jiru. Inni biraa zoonii kibbaa keessattis bifuma wal fakkaatuun aanota garaagaraa keessatti kanneen akka aanaa Abbayyaa Galaanaa keessatti tarkaanfii fudhateenii akaama 5 akaama 2 gara akaama 7 olii fi meeshaalee waraanaa garaagaraa irraa hiikuudhaan galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif iddoo itti taasisetu jira. Inni biraa tarkaanfiin boonsaan tibba kana fudhatame tokko kaaba shaggar keessatti aanota akka Hidhaboo Abootee warra Jaarsoo aanaa akka Darraa keessatti tarkaanfii fudhateenii meeshaalee waraanaa gurguddaa impaayerri sun koloneel Abiy Ahmad maallaqa IMF fi World Bank irraa liqeeffatee doolaara hedduu itti dhangalaasee bite kanneen akka diishqaa 2 olii bireena yookaan girnoova 6 snaayipara 5 akaama 204 olii irraa hiikkatee kan turee fi loltoota bilisiginnaa 296 olitti siiqan kan ajjeesee fi 327 taphaan ala godhee 100 ol immoo jiraatti booji'eeti ture. Kana maleellee zoonii kibba baha Oromiyaa keessattis iddoo garaagaraa keessatti Asakoo Heexosaa guyyaa kaleessaa amma Baalee Lixaa Agaarfaa keessatti tarkaanfiiwwan boonsaa fudhachaati kan jiru. Egaan Biraanuu Juulaa balleessine dhabaamsiisne osoo jettu meeshammaan amma isinii hime kun jechuudha waraana zoonii tokkoo kan ijaaruu danda'u jechuudha. Isa sila reef isiniif kaasisanii dahoon keenya
dahoo waraana bilisummaa Oromoo gaarreen Oromiyaa, laffeen Oromiyaa, galaan keenya yookaan nyaanni waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hidhannoon keenya diina duuna gubbaarraa hiikkate. Kun immoo kan hiikameeni qoosatti osoo hin ta'in dhiiga jaallan gootota keenya kan biraa hin kufanii imaanan isaanii sharafamuu kan hin dandeenye kanaan hubachuu hin danda'ama. Osoo kuni kanaan jiru eenyu jeneraali tokko dhiyeenya kana Dirribaa Mokonnin nama jedhamu inni fakkaate ji'a lama keessatti balleessina jedhe. Ji'a lama keessatti yeroo balleessan kana keessatti yaadatta yoo ta'e kaaba shaggar kana keessatti daa'imatti waanjoo yookaan immoo arqoota itti camaduudhaan baasanii akka nama nagaa barbaadu fakkaatanii wantoota akkasiisan raawwachaa turan jechuudha. San malee illee immoo kaaba shaggar, lixa shaggar, qeellam wallaggaa bakka sochii waraanni bilisummaa Oromoo jiru hundatti qunnamtii tajaajila intarneetaa, tajaajila bilbilaa uummata irraa kutuudhaan waraana bilisummaa Oromoo balleessuu fi wantoota akkanaa kana raawwatanii kaaba shaggar aanaa darraa keessatti haleellaa dirooniin osoo hin hafin waan akkanaa kana raawwatanii jechuudha. Sila isa jalqaba irratti kaasuuf yaale tokko maal ture innis yeroo ammaa kana maallaqaa wajjii wal lolaa jirra kasiniin jedheessuuf kanaaf diroonii inni yeroo tokko boombii diroonii tokko darbatu doolaara 75,000 biteeti waraana bilisummaa Oromoo osoo hin ta'in manneen barnootaa, mana qotee bulaa keenya irratti darbachaa jira jechuudha. Egaan injifannoowwan waraanni bilisummaa Oromoo tibba kana argate bifa sadii ilaaluu dandeenya. Tokko injifannoo siyaasaa. Injifannoo siyaasaa yoo jennu caasan sirna sanii yeroo ammaa kana caasa haaraa ijaarrattee Oromiyaa keessatti bittinnooftee baddee jirti jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo haleellaa raawwatu keessatti iddoo duraan hin qabatinis ganda tokko, ganda lama, ganda sadi, afur dhuunfachaa jira jechuudha. Injifannoo waraanaa kasiniin jedhu kisaaraa loltoota biltsiginnaatirraan gahamaa jiru kana jechuudha. Inni sadaffaan injifannoo dippiloomaasii. Injifannoon dippiloomaasii injifannoo siyaasaatii fi waraanaa yeroo argatte injifannoo dippiloomaasiin ofii isaatii dhufaa jechuudha. Isa jalqaba irratti security level UN jedhesanii jechuudha. Egaan waraanni bilisummaa Oromoo maalirra jira yoo jenne impaayirri kun yeroo ammaa kana wantoota lamatu paralaalii yookaan dhiifama yaa deebi'ee ammas egaan akkuma amma dubbachuuf yaaletti impaayira kana keessatti wantoota lamatu ta'uuf deema. Tokko sirni amma jiru kun hin kufa. Kufuuf deema qarqararra qileera gahee jira jechuudha. Kanaaf maaltu ragaadha maaltu agarsiisa ka jedhu caasan isaan jiru ikoonomiidhaan kufee jira. Istiraakcharri mootummaa impaayira kana keessatti Tigraay biyya bira, Amaarri biyya bira, Oromiyaanis bifuma saniin Finfinneen alatti sirna hin jirre jechuudha. Inni lammaffaan immoo wal waraansa siivil waarii guddaatu impaayira kana keessatti gaggeeffamaa jira waan ta'eef impaayirri kun kufuuf qarqararra geessee jirti jechuudha. Impaayiroota addunyaa kanarraa kufan kanneen akka Yugoslaviyyaa fa'aa yoo ilaalle bifuma wal fakkaatuun haala kanaan karaa kanarra deemanii kufanii jechuudha. Haasaa guyyaa kaleessaa pirezidaantiin Biltsiginnaa Koloneel Abiy Ahmad dubbates kanaan garaagarummaan qabu. Garuma kufaati waan hin jirre kana hin jira jedhaa dubbataa jira jechuudha. Kanaaf impaayirri kun gaafa kufte garamitti kufti. Wanti jedhu Oromoo biratti gaafii ta'ee yeroo ammaa kanatti ka'uu qabu jedhee tana yaada. Innis maal inni impaayirri kun yoo kufte Oromoo irratti kufuu qabdi. Kanaaf maal gochuu qaba? Oromoon akka Oromootitti jabaachuu qaba. Lammaffaa waraana isaa cimsachuu qaba. Gara ishiin itti kuftu yoo kana lamaan taasise gara ishiin itti kuftu beekamaa jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qaba? Akka dhaamsatittis dhumarratti kan dhaammachuu barbaadu uummanni keenya
biyya keessa fi alaa harka wal qabatee impaayera kufaatiif jirtu kana Oromiyaa irratti osoo hin ta'in Oromiyaa irraa achi kuftee Oromiyaa walaba taate ka birmadummaa qabaattu mootummaa isaa ijaarrachuu irratti tokkoomee cimee hojjechuu qabaan dhaamsa kiyya isa maayiti. Akkuma sila jalqaba tuquuf kaaletti waan baay'ee manaaf haaraa waan ta'eef of barsiisuufan seena waan ta'eef egaani yaanni har'aa fi yookaan ammaaf qabadhee dhufe kanuma fakkaataa isinis waan na affeertaniif guddoo galatoomaa horaa bulaa deebana injifannoon uummata Oromooti. Hayyee Jaalimoonaa ulfaadhuu galatoomii yeroo kee qaalii fudhattee asirra nu argamu keetii fi guddoo si galateeffadhaa. Haali san kee jirtan hin beeknaa garuu asirratti dhuftee awareness kan kennu keetii fi galatoomii siin jira. Amma kallattumaan gaafii karmanaa dabarra yoo yeroo qabaatti galatoomu. Rakkoon qabu. Hayyee Jaal Ahmed Kamaal itti fufi harka baastee jirta itti fufi. Jaalfati fayyaa ta'e. Yaa sii kanneen jira itti fufi. Erga naa kennite anillee neetworkiin na baaseen deebi'ee gaaffiin qabu. Erga hireen alaatti egaa carraa kanaan Jaalimoonaan baga nagaan dhuftee baga nuuf jiraattanii dhaamsa jajjabaa odeeffannoo haala yeroo irratti nu kenniteef galatoomii nuuf jiraadhaa. Hawaasni Oromoo bal'aan uummanni Oromoo deeggartoonni ABO jaarmiyaan ABO biyya hambaa hundinuu isin faana jirraa nuuf jiraadhaan jechuu ni barbaada. Asumaan qopheessitoonni dhangaa torbaaniin keessummoota dhangaa qabattanii nu dhiyaattanii akkasitti waan jiru nuun ga'uu keessaniif ulfaadhaan jedhaa gaaffiin qabu kanumaa fayyaa ta'e Jaalfati. Hayyee galatoomii Jaal Ahmed Kamaal gaafii manaatti deemnaa Jaalimoonaa baga nagaan dhuftee galatoomii sagantaa teenya kanarratti nu argamu keessanii fi gaafiin duraa waboon jabaatee tarkaanfii fudhachaa jira. Uummatni keenya ammoo PP meeshaa waraanaa gurguddaa qabdi. Waboon kan injifachuu itti ulfaataa jedhan yaaddahan ni jiru. Isin maal jettuu jaa? Hamilee waraana PP maal fakkaataa? Hireen waboon meeshaa gurguddoo booji'uu ni qabaa jaa gaafiin tokkoffaa. Gaafiin lammaffaa karoorii PP qabduu waboon akka milishaan loluu fi san qabamee akka masaraa mootummaatti akka hin dhiyaanne shira xaxaa jirti. Milishaan gorsa waboon akka diina hunda ciniinee loluu tolchuu danda'amaa hijaa itti nuufuu fi gaafii kanis itti deebina. Hayyee galatoomii gaafii bareedaan haa kaafte kuni yaaddoo uummata keenya bira jiru. Murni bilxiginnaa koloneel Abiyyi Ahmad wantuma kaleessa paarlamaa irratti dubbate keessaa tokko yoo sii fudhadhe gaaffii ammatti naa kaaste kana wal fakkaataa jechuudha. Nuyi nun danda'anii maallaqa qabnu kanaan immoo haga pirojektii doolaara biliyoona 10 qabna kana baasneetu loluu dandeenya abbaa fedhe waraanuu dandeenya jedhee dubbatee jechuudha. Kanaaf amma mana kana keessatti wanti hedduun iccitii waraanatti akkamitti of qolatanii kan jedhu ditteelii isaa keessan deemuu garuu mooyyuu seenarraa wanni bareen tokko jira jechuudha. Wanti namni keenya hubatuu qabu tokko lolli amma jiru lola meeshaatii fi lola kaayooti. Jalqaba irratti wanti sinnaa qabachuu qabdanii jechuudha. Lola kaayotii fi lola meeshaa. Lolli kaayoo immoo addunyaa kanarratti injifatamee hin beeku. Tokko bifa kanaan qabatamuu qabaa jechuudha. Inni biraa
meeshaa qabaa akkamitti lolamuu danda'a diroonii Turkii fidaa maal jedhamee gaafiin kun yoo bal'ate waan haarawaa ta'u tokko illee hin jiru jechuudha. Maaliif waggaa jaan kana keessatti kan argine jechuudha. Wanti isin beekuu qabdan tokko meeshaa waraanaa kan jedhamu meeshaa gurguddaa inni Awurooppaa, Turkii, Dubaay Imireet irraa fidatee waraana bilisummaa Oromoo hin lolin tokkichi illee hin jiru jechuudha. Kanaaf maal jechuun barbaade jalqaba reefu yeroo dubbadhu kaaseen ture. Meeshaa waraanni bilisummaa Oromoo har'a hidhatee jiru Biraanuu Juulaa ana caalaa yookaan isin caalaa bareechee beeka. Maaliif warrattu bitee fidee jechuudha. Meeshaa waraanaa gurguddaallee fidee yoo dhufe waraanni bilisummaa Oromoo akkamitti ofirraa qolata kan jedhu ibiddaan ofirraa qolata. Kaan immoo tooftaa ofii akkamitti bira darba san waraanni bilisummaa Oromoo bareechee beekaa jechuudha. Eessarraa ka'ee gulantaa sadi jedhee ture jalqaba yoon kaasu jechuudha. Gammoojjii irraa ka'ee baddaa Oromiyaatti ol guddatee baddaa Oromiyaatirraa immoo handhuura Oromiyaa Finfinnee Wacaalee Caancorraa loluutti kan jiru kuni kanuma keessa darbe ibidda kana keessa darbee jechuudha. Ibiddi biraa wanti dhufu tokko hin jiru jechuudha. Namni keenya kanarratti yaaddoo tokko qabaachuu hin qabu jechuudha. Har'a yeroo waraanni bilisummaa Oromoo meeshaa gurguddaa gamtaa keessaa meeshaa farreen xiyyaara buusan dishqaa dabalatee moortaara dabalatee meeshaa taarget ta'ee masara mootummaa rukutuu danda'u yeroo hidhate kana keessatti namni keenya kanaaf yaadda'uu hin qabu jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo kana tooftaa kana akkamitti jala darba akkamitti qolata kan jedhu bareechee beekaa jechuudha. Inni gaafii lammaffaa immoo milishaa hiriirsuu danda'a, human wave fayyadamuu danda'a, gaafiin jedhu ka'uu danda'a. Maaliif sirnichi yeroo ammaa kana kanuma godhaa jira jechuudha. Sirnichi yeroo ammaa kana kan godheef maaliif yoo jenne loltoonni isaanii kan lolanii kan loluu danda'anii jalaa dhumanii jiran. Lola kaabaa keessatti waraanni 500 ol 300 ol jalaa dhumuun ragaan UN, Reuters, miidiyaaleen addunyaa kana gabaasaa turanii jechuudha. Kuni kanaan osoo jiru lola kaabaa lammaffaa naannoo Amaaraatti seenee jechuudha. Eertiraa wajjin lola sadaffaa seenaa jira jechuudha amma sirni kun jechuudha. Yeroo kana keessatti loltoonni duraan muuxannoo qaban obbanii jiran. Kaleessa nan yaadadha gaafiin kun gaafii bareedaa. Jeneraalli wayii dubartiidha. Maal jette? Raayyaan ittisa biyyaa keenya boqonnaa dhabee gara maatiitti gaafatu hin jiru. Kara yeroo kophee ofirraa itti baafatu hin qabu. Rakkoo cimaa keessa jira. Kuni maaliif jettee muffiishii warrummaanuu yeroo itti dubbatanii jechuudha. Kanaaf wantoota sanniinis bifa lama ta'uu danda'a. Tokko kan meeshaadhaan ofirraa qolattu akkaataa isaa tolutti ofirraa qolachuu danda'a. Inni lammaffaa immoo tooftaa jala darbuun iccitii waraanaa kan ta'e waraanni bilisummaa Oromoo bareechee beeka waan ta'eef kana jala darbuu salphumatti danda'a. Kan milishoota dhiifama wajjin gaafii yaadannoo qabadhee ispeesifaayi godhee waan deebisnee waliin dhaatan jira natti mul'achaa jira waan ta'eef kanaaf dhiifaman isin gaafadha. Milishoota lolchiisuu danda'a ka jedhu milishoonni kaleessas har'as eengaddas borus nu loluuf ta'an jechuun waan haarawaa ta'u kun jiru. Waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kanatti lolaa ka jiru milishaa qofaa miti. Riippaabilikaan gaardii gaachana sirnaa jedhanii uummata hunda waraana leenjisanii nu dura dhaabaa turanii jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo isa jalqaba kaasee deebiseen ture anummaanuu jechuudha. Innis maal inni akeeka fi kaayoo abboota keenyaa kaleessa qabsoo kana bu'uureessan isa qabatee socho'aa waan ta'eef kana gaarri dura dhaabbatu hin jiru, tulluun nu dura dhaabbatu hin jiru, laayini nu daangessu hin jiru, galma barbaandesan gahuudhaaf wanni nu daangessu tokko illee hin jiru. Kuni bifa kanaan akkanatti hubatamuu danda'an siniin jedha. Hayyee galatoomii ulfaadhuu jaalli moolaan gaafii sadaffaa murannoo fi cichoominni waboon qabu addunyaa ajaa'ibsiisaa jira. Waboon kaayyoo isaa galmaan ga'uuf haleellatti seenee Oromoon qabsoo kanatti xumura itti gochuuf maal gochuu qabaa jettu itti nuufa. Hayyee galatoomii waraanni bilisummaa Oromoo egaan kutannoo murannoo qabuun haleellatti seenee uummanni Oromoo maal gochuu qabaa kan jedhu waan salphaa kun gaafii baay'ee ulfaanne garuu gaafii very important ta'e gaafii baay'ee barbaachisudha. Yeroo ammaa kanatti uummanni Oromoo
mootummaan kun mootummaa Oromooti jedhee kijiba dhiisee burjaajii keessaa bahee gara moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo dhaabachuun isa jalqabaati jechuudha. Kana yoon jedhu maal jechuudha? Uummanni keenya biyya alaatii fi biyya keessa jiru akkasumas immoo dhaaboliin siyaasaa ka Oromoo dhaaboliin siviilii kanneen garaagaraa jechuudha. Haga waldaalee amantaa gaanitti harka wal qabatanii tokkummaa Oromooti irratti hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Inni lammaffaan immoo uummanni Oromoo qabsoo kanaa fi tokkoon isaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo dirree jiru lubbuu ofii gumaachaa jira waan ta'eef waan isarraa eeggamu aarsa isa barbaachisu dirqama isaa Oromoon tokko akka Oromootti baachuu qabaa jechuudha. Kanaaf inni sadaffaan immoo maa inni fakkeenyaaf hidhannoo tibba kan argame reefu kaaseen ture diishqaa lama kaaba shaggar irratti bireena lama isnaayipara lama. Gatiin diishqaa tokkoo qofa yoo laalle har'a osoo namni baasnee binna jedhee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Baay'ee qaaliidha. Very expensive. Meeshaa waloo kan meeshaa gamtaa keessaa meeshaa gurguddaa meeshaa waraanaa keessaa isa olaanaa sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf kan immoo ka argamu tokko waraanni bilisummaa Oromoo irraa hiikete. Inni lammaffaa immoo loltoota bilisiginnaa tajaajilaa jiran dhalootan Oromoo ta'an guyyaa guyyaadhaan tokko lama osoo hin ta'in lakkoofsan 10 ol goolee Oromiyaa hundatti zoonii hunda keessatti of gabaasaa jiranii jechuudha. Kanaaf kanarraa argamaa jechuudha. Kun osoo kanaan jiru uummanni keenya immoo inni lammaffaa maal gochuu qaba? Wanta dirqama isarraa eegamu dirqama Oromummaa isaa baatee qabsoo kana cinaa hiriiruun mirga osoo hin ta'in dirqama fardii yeroo ammaa kanaati. Sababni isaa maaliif? Impaayirattiin kufuuf deemti waan ta'eef yoo kufte Oromiyaa irratti kufti waan ta'eef kana achi Oromoon ofirraa fageessee kosii isii wajjin garasitti ofirraa gatuun dirqama waan ta'eef uummanni Oromoo biyya keessas barataa barsiisa qotee bulaa osoo hin ta'in akkuma amma keessatti hirmaataa jiru kana cimee aarsaa barbaachisu kafalee sirna kana impaayiraa kana ofirraa diigee biyya isaa irratti abbaa ta'uun gaafii mirga abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuun dirqama uummata Oromoo bal'aatii jechuudha. Kanuman jedha ammaaf. Baay'ee galatoomii ulfaadhu jaalimoonaa gaafii teenya tamanaa xumuree jirra gaafii uummataatti deemna. Namni gaafii qabdanii gaafii teessan jaalimoonaaf dhiyeessuu hin dandeessanii. Haala keessa jirullee waan hubattanii jecha gaafii teessan gabaabsaatii gaafadhaa isiniif jennaa galatooma. Ati ajaalticha harka baasee jira. Jaaltichaatti fufaa. Ayyaa ulfaadhu jaalla garaamis fayyaa ta'ii. Jaalimoonaa baga jiraattanii sagalee keessanii haala kanaan dhageenyee hamilee jirtuu fi haleellaa fi injifannoo waraana bilisummaa Oromoo dirree qabsoorraa nu dhageechisuu keessaniif guddaa galatoominsiin jedhaa. Akka walii galaatti waraanni bilisummaa Oromoo ABO'n hojii jajjabduu akka jirtan nuu himteerta. Injifannoo gurguddaa akka argattan meeshaalee jajjabduun akka jirtu nus karaa miidiyaa hawaasaatiin ni argina. Kallattii adda addaatiinis argaa jirra. Baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuuf kunumtuyyuu torban lama jidduutti baduu qawwee caccabduurraa haga moortara hidhachuutti haga kana ga'uun waan qoosaa miti. Kun kan dhufteen qabsoodha. Qabsoon har'a isin ittiin as geessan kun immoo dhiiga namaatiin jabinaa murannoodhaan dhuftan iddoo kana geessanii baga rabbi jiraachisee haala kanaan sagalee injifannootiin walitti nu fideessa jedhuun qaba. Kabiraa fuuldura kanatti akkuma beekamu jaarmiyaan ABO biyya alaa fincila diddaa gabrummaa guyyaa 9 sababeeffachuudhaan waraana bilisummaa Oromootiif kumaata yookaan hamma danda'e nus qooda keessaa qabaanne jechuudhaan karaa jaarmiyaa ABO'tiin godhamaatii jira. Kana wal qabatee diinonni alaa fi keessan bitamtoonni mootummaa yeroo tokko akka waan jaarmiyaan ABO yookaan waraanni bilisummaa Oromoo tokkummaa hin qabneetti yeroo isaan haasa'an
ala kanaa yeroo sagalee diigaa adda addaa odeessantu dhaga'ama. Kanarratti dhaamsi ati uummata Oromoo biyya alaa jiruu fi jaarmiyaa ABO'tiif akkasumas immoo fincila diddaa gabrummaa sadaasa sagal sababeeffachuudhaan fuulduratti gumaachi karaa jaarmiyaa ABO'tiin biyya alaatti godhamu ni jira. Dhaamsati uummata Oromootii fi akkasumas miseensota jaarmiyaa ABO biyya alaatii fi akkuma waliigalaatti immoo gantootaa fi burjaajissitootaaf qabdu yoo jiraate akka nu dhageessiftu kan jedhuudhaan kaasuu barbaada. Fayyaa ta'e ulfaata. Dhagaamte yaajicha. Thank you. Hayyee gaafii namni qabdan yoo jiraattan harka baasaa. Warri Tiwiitarii gubbaa jirtan, Telegram, TikTok, karaa YouTube illee warri gaafii qabdan hundinuu kallattii cufaan gaafachuu dandeessanii yoo gaafiin hin jiraan ammoo great. Itti fufuu dandeessaa jaalimoona. Hayyee galatoomii egaani gaafii isaan naa kaasanii yookaan dhaamsa isaan naa kaasanii sirriitti na dhaggeeffatanii yoo jira ta'e sadaasa sagaliin alatti dhaamsa jaarmiyaa ABO biyya alaatii qabduu kanaan jedhanii deebiseen ture jechuudha. Innis maal inni dubbadheen ture jalqaba irratti dhaamsi yeroo kana uummata Oromoo bal'aa biyya alaatiif biyya keessas dhaabbolii siyaasaa biyya keessas biyya alaas jiran dhaabbolii siivilii waldaalee amantaatis dabalatee kan reefu dubbadhe sanii garaagarummaan qabu jechuudha. Jaarmiyaa ABO biyya alaatti jirus maal gochuu qaba yeroo ammaatti baaburri qabsoo bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana keessatti gaaza guuttatee shufeerota yookaan konkolaachistoonni isaa oofaa jiranii jechuudha. Egaan gantoonni immoo baabura kanarraa qabsoo baabura kuuyyoo baabura namni kun yaabbata kun irraa bu'aa jechuu karaatti. Amma kaleessa jalqaba irrattis waan kana dubbadheen ture jechuudha. Propagandaan nurratti oofamaa jira. Loltoota keenya fakkeessanii bobbaasanii uummata ittiin darananii maqa balleessi garagaraa nurratti godhaa jiranii kan jedhee dubbadhe suni isa kana wanta adda bahu hin qabu jechuudha. Amma fakkeenyaaf guyyaa kaleessa Modeengadda keessatti kibba baha Oromiyaa kana keessatti qeexosa keessatti qofa loltoota 25 harka kennate jedhaniiti miidiyaa propagaandaa oofan jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Yeroo achitti waraanni bilisummaa Oromoo diishqaa fi bireena fudhatu isaan asiin ajandaa seet gochuuf wantoota tolchanii egaanii dhaamsi guddaan ani jaarmiyaa ABO biyya alaatiif jiru maal gochuu qaba? Waraana bilisummaa Oromoo irraa dirree irraa falmaa hadhaa gaggeessu kana uummata Oromootirraa gabrummaa waggaa 150 kaasuuf rarraga irra ga'e kana akka fiixan baasuuf qooda isaa taphachuun dirqama isaati tokko. Inni lammaffaa immoo uummanni Oromoo biyya keessas biyya alaa keessattis reconstruction ta'uu qaba. Irra deebi'ee sirnaan ijaaramuu qaba. Yeroon kana jedhu ijaarsa isaa cimsachuu. Yoo har'a mana gaarii ijaarratanii boru itti galuu danda'an jechuudha. Kana amma fakkeenyaaf seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bara 1991 2018 nuyi akka keessatti hirmaannee sirna san kuffisnee argine maa inni jalqaba mana kana ijaarrachuu dhabuu keenya hanqinni akka jirutti hubatamee wanni kun amma